የምሬ ነው። ምንድነው ዝም ብለሃል ደግሞ? እንዴት ከሚጋር በገሲ ደበርቴ ሜ በገሲ ደበርቴ በገብገነሲ በያለው ካሲ ሲመዲ መሲ ደበርቴ Imasiitaati achi fama abrishin fudhadhu kanan jedhe nassobe barsiisuu barbaadennani boodallee badii biraa akkan hojjennee fi yoo amma dafee dhiifama godhee fi boodatti badii biraa dabala waan ta'eef daftee dhiifama naa gooti jedhee badii biraa akkan daballeef akka inni baratuu fi dhiifama sirraan fudhadhu jedhee malee sobeetanii inumaayyuu yeroo inni irra deddeebi'ee miseejii naa barreessuu fi yeroo inni irra deddeebi'ee naa bilbilu keessi kiyya gammadaa ture edaana jaalataa miira naa qabaa kan jedhu keessi kiyya gammadaa ture akkasii nu galee bar nu galee jira takkaillee nu jalaan banne nu jalaa baduu dhabuun immoo sin ajaa'ibuure akkami gaarra bagasii dabarte mee bagasii dabarte bagafganne si be yaadoo akkasi mali si medi ima si dabarte ima si taate anchi ma si milkoofte ka እናንተ ጉርበችም ትደን ገደከስቲ ፉላ ጉሩ ስም በቁቡ ስጉራጭ ፉራ ዲጅሬሱና ሩንገተምና ነከት ፈርገታኒ بقى دبرت سلچنو بشننا هيرملا في ابرشي بشننا او بشننا بشننا او بشننا ما تقول كبشننا نو بشننا كمبو نيمبو كل فلين كل فلين تدبي ما تقولن انا جرو كلام دم ده بقى تدي دبرت سلچنو ما تقول اونت نو جنة رب نو جنة جرا اكشي صبرچ مسود يعني ورا ميجا فيديو ميجا ويا ما كسان على من لقيت فرينا فيديو سنين وجنة مالي أقرأ لهم تانو ترى أنا ما ببان كذا ما بشكل من فيديو أنا بكسان تبارد ده بيجا روان تونغ تانغ تونغ تانغ فول لقاو كرو هم سكنا يعني أبغى سو كي سمعين يعني فكر ناستيني كونترو وي ألشانكم يعني يوا ناستي ما اوكي نو شي نا እኔ ምስኪን እኔን ክፈት ይበለኝ እኔ አባት ጌታ 3 ደቂቃ ራሱ መቆየት አልቻልኩም። ኦኬ ነው እሺ የምንም መደሰት የምንም እንትን ማለት የለም። እንደውም ስደውልልኝ ለካ ይወደኛል እያልኩ ነበር። የኔ ፍቅር ሰላም በላቸው። ሰላም አልካቸው እንዴ? ናሽልኝ ደግሞ ሰላም በለኝ። ኦኬ ነው እሺ እሺ አልከፋኝም። እሺ ይቅርታን ተቀበለናል። ይቅርታ ልቀበል ነው ዛሬ የመጣሁት። በቃኝ እኔ ያው ሁሉ ቴክስቶች ይበቃኛል። እውነቴን ነው እና በደወልኩ ቁጥር እንኳን ሊከፋኝ ደስ እያለኝ ነበር። እውነቱን እንነጋገር ከተባለ ያበጠኝ እንዳ ባላነሳልክም የምሬ ነው እና ይቅርታን ዛሬ ተቀብያለሁ። አታውቃኝም ይቅርታን ተቀብያለሁ እያልኩህ ነው። አመሰግናለሁ በጣም እኔን ክፍት ይበለኝ። እሺ እንደዚህማ ባንተ ሀዘን ማንም ደሰት የለም። እኛ አለንልክ። እሺ እሺ አሁን እንደዛ ብለሽ ካሰብሽ አሁን ሁሉ ነገር አስፈለገ እንትን ነው ምን መሰለክ ልክ አሁን እስክትመጣ ደህና ነበርኩኝ እኮ ከዛ ሳይክ ቶሎ ሳቂ ከተቀበልኩክ በቃ ምናልባት የሆነ ነገር ይሰማዋል አልኩና መፍራት ነበር በእኔ ቤት። ከዛ በኋላ ትብልብሌ አብረሽ ራፈጋትኒ አብረሽ ከጥበኔ እባቸው አብረሽን በርባሉ ከኡማ ሳት ደጋማ ዝራ ራፈጋትን ጀነሱ ኤሙት ወይ ተገሩ ሎኬሽን ይሳኒ ማኑ ሙዲ ደንጀ አሪፈት ካኒ ሞንስን እንጀዳ እና ጋይስ ደግሞ ካሲ ገልገለ ከመፊ ገልገለ ከሚ አከምት ጅርተን ገልገለ ከሚ ገልገላ ወረጭ ዳደቅ ነው ሮልፉ ልጅ አከሲ አከም ገመደ ገሩ ድሮ ወደደ የጀረው ያለባ አን ወረደ ደቤ ካገልገለ ከሚ እና ጋይስ ቪዲዮ ሃይ ምብሩ ከሌላ ሌንቱሬ በቃ ከነሞ የሬታኒ ቦሩስኒ ቪዲዮ ከነሞ ቦሩስኒ ታደ ሰዓት እንደምትቀበሩ ታገፈደት ሙሬ ነገሩ እና ወንትች አቺ ሚረና ማታዋንቴ ኮንሞት ለምኮፍት ሊሰዋንቴ ቪ እንዳፉ ከነ ዱርስ ወየዴ ከነ ስኒ ፊደን ሲንጀዳ ወሪያ ፈተል ስኒ ፊዳ ኦኪምቦር መሳት እንደምጭ እና ሄርሚን ገመደጋው ጀን ሆ ፉደን ነገር ሲርበ ቤው ማለት ወደ ስለ ሐርፉ ደገለ ይችላል ያ ደገት ተሰኑ ካሜራ ሁንድረ የሆነንጅሩ የሆነ ነሰርጉ ካሜራ ትራች ይሁን ራፈደት ከና ቪዳ ኮደን እንገታ ሁንድረ ከነት ነው ጉርበችም በቆን ሉቀ ጀነት ያዳጅ ረብ እናንተ ጋይስ akkuma jenne kajalqabu kajenne haasofuu yubad akkata kintaatu laala ture baraan እናንተ ከምትዩ አብሩ ጃለ ተገሩ ጀርጉ ጃለሩም ትሩት ተዳቀብቱን በደሞ ይዘለቀኝ ልዩ ጀመረተው ይትለላላካ ቪዲዮን ገልገለ አዴረቱ ካጋይስ ችግር የለውም ኦጂኔ ሌንጅሩ አንተ ገልገለ ሮቡ ቀና ከሰኔቲ እና ሄርሚሻኒ kana durayu eroon dhifay kana guyyaa lamaan kana eroon dhifama nagaafatu
ani beekan jala callise malee akka isan barbaanne akka waan isan barbaanne akka waan bakka itti gaddeetti muufadhee kanan ta'aa ture akka inni baratu barbaadeetanii ammoo haala kanaan yeroo gabaabaa keessatti dhiifama godhee fi boodallee badii hojjeta badii hojjetee bakka dhiifama naa goote waan salphaadhaan jedhee badii biraa dabaluu danda'a akkasii kun waan hin oolle jaalamayyuu guutummaa ruutiyyee bira dhaqqanii yoo kana dhiyeessika እና ሽኔፈቲን ጀቹን ከይሰው ጋር ነው ያለ ነንኮን ፈባለ ወላ ምን አገባ እውነት ወር ወል ጃለ ዶላ ጃለቱ ወር ወሊ ጎላይ ምን አገባኝ እውነት ነው ዱብሌስ ታጣከተን ነጣር ተሸክኪን ቀቦ ማጎቹ እንደንዳሙ አራ እውነት ጉጁም ሁንዳን ሲንገምጪ ሳሰንገሩ ኩመጥዱ ማንጋጀር ተይባል እና ከናፉ እኔ የሮነ ከሰት ጃላጨል ሲሰኒ አከነ በረቱ በርባዴኔ boora fi abeelillee sanaa fi isaanillee sanii fi akka inni baratu hagam akka safayyannu hagam yoo nuti irraa fagaanne hagam nuti gammachuu isaatiif hanga inni nuti dadhabnu akka baru barbaanneeti hirmiilanillee ani kanaan dhiifama didaa ture akka inni baratu barbaadeen malee sobee ushateen no እና yeroo inni irra deddeebiin barreessu yeroo inni miseejii barreessu baay'ee keessa kiyya na gammadaa ture yoo miyyuu taaneen inni Abrish irraa fagaadhe diinota kiyyan gammachiisu namni guyyaa lamaa sadii deebi'ee jaalala akkas jedhu jaalalli obsa barbaachisa ani hanga barsiistuu jaalala akka ta'utti miirrinetti dhagama unatti barsiistuudha hadharraa kinuu seef godhadha የፍቅር አስተማሪ ነኝ አለች ኤርቤላ ሲጣተሉ ዱጋ ኦምሪ ከየጉቱ ሲገመቺሴ ሰዎችን ስራቸው በርባዳ ኦፊሳቲ ጋራንታኔtti darbe malee garantaane filate malee እና kanaafuu wanti hundinuyyuu amma dhiifama isaa fudhadhee wanti hundinuyyuu itti fufaa kana boodatti nagaadhaan guutamne jaalalaan guutamne itti fufnaa warri baay'een keessan bilbiltanii Abrish irraa fagaatanii Abrish gaddi isaa gadduu arguun barbaannu irraa fagaatiin jettanii bilbilaan keessan taasiftan hundumti keessaniyyuu ani kanan callisaa ture akka inni baratu barbaadanii malee isarraa fagaachuu barbaadanii miti ani yoomiyyuu taana kana dura dubbadhee ture Abrish irraa abdiin kutu akkasi kolonii jala akka garfatti beekteetika akkuma waa gooteetuma fiddee akkati deeffattee kan kee gootu uumoo amanteetika innaa jarattiin waliin jiranillee abeel fi boorani nu hiriyoota nu fakkaatu osoo qabu homaan ta'u hiriyoota si fakkaatu wangaa'ila diigee dubartii biraa namatti fidu akkasi niti waan isin gootan caaltannee kolfina malee amma kun hojii gaarii godhatanii እኛን የመሰሉ ጓደኞች ስላለ ምንም አይሆንም ባየን keessan abeelilleen bilbilanii fi booradhaan bilbilanii remiidhaan bilbilanii Abrishirraan fagaatin Abrish dhibbate maal ta'e dhibbate sintu balleessaa irra yoo ta'an warra bakkee kana warra ijoollee biyya arabaa kana maraatu unnat gaa'ela diiganii cubbuu erga sin jaalattan inni kolfina malee nuti amma kun እኛን የመሰሉ ጓደኞች ajaa'iba hiriyoota akkana namarraa qabu dhugaan isin jedha Hagum biyya lafaa jiratan cubbuu namatti dabalaa deema waan ta'eef jechuudha. Isinirraa qabu amin jedha isheen dagachina. Innaa nuti jalqaballee itti himnee turre ammallee taanaan diinni isaa akka gammaduu fi bakkeen laannoo yoomiyyuu taanaan isa wajjin jirra. Yoomiyyuu taanaan osoo nu jirru hin dhiphatu. Nullee kan callisaa turre hirmiillee kan callisaa turte akka inni baratu barbaanne fi hagam akka fayyannu hagam akka isaa gammachuu isaatii fi akka inni hin gaddine warri barbaannu nu akkamitti haga isaaf dhiphannu akka inni baru barbaanneeti malee waan biraaf miti jedha akkam akka isaa yaadan jechuudha ajaba yaaddan borullee hirmiidha nama adda baasuun keessa waan hin oolu saaxinaa lama fakkaatanii yaa'anii dhufa dhugaruma isin hin jedhe namni akkamiin gaa'ela bultii osoo qaban daa'imman irraa hiikanii akkasii waan baay'ee dalaganii sana biyya akka abidaallu hundee akkana si godhe jedheen innaa amma inni dhufnaa maal jedhanii seetarree miira intinii akka nama aarii muufateetti keessaa ta'e fuula keetti hin kennanii jedhanii walii galan Abrish hodhu sigireessi ta'enna ishi bakka immoo yoo akka inni dhiifama na gaafataa isaatti sigireessi taate innaa maaliif irra deebitee naa bilbiltaa ittiin akkamiin dhufe maaf miseejii naaf barreessita maaf naa bilbilta hin barbaadu siin hin jenne dhiifama keessarraa fudhadhu siin hin jenne bakkaan hin barbaadu natti hin deddeebistee hin bilbilinii natti deddeebitee hin barreessinii nageenyummaa kiyya naa kenni bilisummaa naa kenni jette maaf natti bilbilta maaf ganama guyyaa galgalaa kan natti bilbiltee naa barreessitee na jeetu hayi ani wanti ta'e si gaddisiiseera waan ta'eef dhiifama kanaaf gootu fi miira taane keessa jirta waan ta'eef miira san keessaa akka baatu barbaadanii isa kanaaf yoo ta'e isa kanatu si gaddisiisee yoo ta'e kana booda akka hin deebi'een bilbila akka miseejii hin barreessin irraa of hanqusadha ishee dhiifamaadha bakka nageenyummaa naa kenni hin barbaadu sin jedhee jira. Ani hin barbaadu nageenyummaa barbaada narraa taa'ee hin barbaadu dhiifama keetillee wanti si hubachiisanaan jettullee hin barbaadu sin jedheera. Hayi ana gana hunda si amma daranatti fakkaanne agana hunda si daranatti fakkaanne erga ta'e dhiifama ani akkana hubattu barbaadeni jalqaballee ani dhiifama sin jedhee dhiifamallee deddeebi'ee miira sin keessallee akka baatu barbaadeni yoo dhuguma erga kana si ta'e immoo bakka dhiifamadhe.
dhiifama. Soorii jedhee isaa deemu hedduu qorfitee hooshatee no sobaa. Kanaan gammaatiitu callisee kanatti naa barreessitu kanatti naa bilbiltu idaana jaalataa miira naa qabda agarsiisaa ture kanan didaa turellee sobaa si barsiisuu fi yenee miskiin yenee huwwaa yenee shabalaa yenee qoonjoo yenee abbaa dalaalachi arashii kana dhagachuu dhabuun biyyoon naante abbaa kiyyatteen kakka ruutaan jettee san dheegan yenee abbaate abbaayee ani yokkuma yeroo ta'e isaan wajjin ani aktillee hasaab qofa miti aktillee fidee dhufaa dhaba. Kushita sente. Enna jalqaballee maal jetti seetanii waan hunda gadhe yeroo irraa fagaadhisa nama biraatiin akka isa hordofanii fi akka inni dibbirtii san keessa bootaa isaa ture itti jirti. Silaa beeli booda irraa fagaatan eenyuun taasiste kan nutti namnisa. Akkasuma dubbattee bira tarte. Inna gammaddee siniin jedha kaa dhungattee akkuma argatessanii innaa bakka ani numaa hin gammadne jennaan gammadeeraa jedhe. Numaayyuu itti fufee miseejii sirraa deebisuu bilbila sirraa kaasuuf taafuu wennaan tashkormumee kolfi qaqqaana'ee jechuu qaqqaana'ee kolfi qaqqaana'aa maqaanaa kaa jaalalli abarshee uumuu dhumate jiru yoomuu dhumate jiru uumuu mee haga umrii guutuu isaa inni wajjin akka jiraatu kan taa'etu malaala teenyetu malaala anaaf isa dilleeshee isa kee adda taayitu binu amma jaalalli qabeechu innaa ergasii haga sana hunda kana siin jedhaa ture sobeetteeni isaanillee reeffama kee fudhattee jirti. Nullee si barsiisuudhaaf malee yoomiyyuu taana diinatti dabarsinee sillaannu yoomiyyuu taana si wajjin jira nuti hiriyoonni kee jedhanii warri sun jechuudha. Innaa isheenillee jalqaballee siin jedhee ture ofii keetii naa dhaga'uu diddeeti kan hin taanetti deemtee of miite malee ani umrii kiyya guutuu gammachuu kee nama jaalatuudha. Umrii kiyya guutuu si bashannansiisaa si gammachiisaa si jiraachuuf kana durallee waa baay'ee siin jechaa ture ofii keetii. Guyyaa lama sadii si goomsanii waan taane keessa si galchanii. Kanaafuu ammoo ani gammachuu kee malee gadda kee barbaadu hanganayyuu akkati barattuuf malee ani yoomiyyuu taana si dhobsu. Inuma kaameeraa yoo jira kaameeraa inni yoo jiru yoo saargee kaameeraa hin jirre irraa fadhe. Ija kanaaf dhungattii jedhe kaa yeroo sadaffaa mul'ama farde taajjabaa deemaatiin barreessaa qalama qabadha. Yeroo meeqan irra jedhe ayyuu maali kaa. Abrish barra hin gammadu. Annaa akkasitti ergasii osoo nu biraa deemte deetteeni. Ergasii isaan deemuuf kaanaan inni haayii tasafaan hin abaatiin deeminaattee haayii isin taphadhaa yeroo keessanitti fayyadamaa jedhanii deemanii ani haasaadhaa jedhanii ergasii maaltu sitti dhagamee hagan ture naani dhuguma dubbachuuf ani yeroo isaan illee natti himaa turte akkana isheenii ruutaan isheen akkanatti akkana hillikiidhaan dhufte naan jechaa turte anuma dhaga'uu didee baay'ee na dabbaraa ture jedhanii haasaatanii bakka kana booda gammadaa si kunuunsaa si bashannansiisaa akkamitti akka si jaalladhu akkamitti akka si kabaju akkamitti si kunuunsa abbaa kiyya si agarsiisatteenii kana booda fataa bittiin jedhanii jechuudha. Jaalalaan dhufuu fi bakka qallaqa. Attufuu baabinaa gabbaanii. Uunat innaa akka sana saniin jedha. Nuti ani duruma jedhe miti. Ani viidiyoo hanga ammaa hojjedhu kanatti heermeelaan akka keessa dubbachaa ture. Maal hin beeksisa bara namni nama jaallatu ijarraa beeksisa. Bakka ganna si baate, bakka si dabarte, bakka sitti tole akkasi. Yoo borummoo deemee takka fidiin yookiin ruutti bira naqe, ruutti shaa bira naqe. Kanuma arginu ta'a. Sanallee ta'ee kana tokko ammoo har'ammoo viidiyoo tokko kanaan iraaleen naantii abrishee akkatti isheen dubbattu. Achitti immoo kan na aarsite. Ruutaan ala deemuu heddii eessa mana eenyu mucaa gurraacha saniitti ruutaan biyya alaa deemuu heddii alaa piroosesiin xumuratee jira. Asitti nagaa argataa jirtu gara biyya alaa deemtee daa'ima isheetti guddifattu nagaa ishee taate haadha daa'imaafillee haadha daa'imaa gaarii taate nagaan akka jiraattu asitti nageenya illee dhabsiisaa jirtanii haa deemtu. Piroosesiin xumuramee jira. Inni kun isheedhaan mala nama ishee jaalatu kana taasiseef jedhee dubbatee ture gaafa duraa. Isa sanii akkamittiin akkana godhaa? Akkamittiin biyya alaa geessanii abrishi daa'ima isaanii jaalataa. Daa'ima isaa jaalannaan iyyuu guyyaa sadii keessatti isa jijjiirtee gara isaa deebiste. Jalqaballee har'alee haasa ishee keessatti lalijuu biluu daa'imaa jedhee san hunda keessa galee jetti. Innaa viidiyoo mucicha biratti haasoftallee inni daa'ima isaatiif jecha waa meeqa keessa galee daa'ima hagam akka inni jaalatu gaafa daa'imni sun immoo irraa fagaatte hagam miidhama. Osoo daa'ima haga inni jaalatu beekanu akkamittiin ruutaa biyya alaatti geessanii. Kanaafuu maaliif akkana godhan jettee naatti lolti. Abrishiin maaliif akka miidhamu barbaadde? Ruutaa yoo deemuu barbaadde humna daa'ima isaa bashannansiisee guddisuu ni qaba. Daa'ima istee adeemtu. Akkamittiin daa'ima abbaarraa fageessitanii? Akkamittiin kun ta'a? Akkamittiin biyya alaa ergitanii? Inni ati akkatti dubbittuuf abrishi. Xabaqa. Abbaa abukaatoo maal jedhassan? Ayoo obsasiifaa kennu adda ruutta.
Una tomsa siifaa kennu maal goonaa miti maal jennare akka isheen dubbatu laante maal gochuu daa'imni footee deemti. Isin akkamitti murteessitanii? Yoo achi dhaqan mana barumsaa gaarii baratanii daa'imni haala gaariin guddatti garuu Abrishoo jette daa'ima gama akka jaallatu hin beektanis maal yaadde ta'e yendeettanii rase isin deettanii akka saloltan garuu haartanii dhuguma akka isheen hin deemne barbaaddanii dhuma maal jedheen gurbaan siisiif ta'a yoo ta'e Abrishiin wajjin akka barbaadde bashannantee jiraachuu jette. Haaya Abrish daa'ima irraa fagaatee daa'ima jaallatu waan ta'eef hin barbaachisu fagaachuun yoo fagaate miidhamaatti. Indee suureetti lubbu indaaf jettee dheengadda nuun hin jenne ofuma keetti nuun jetteerta viidiyoo isheen itti jette immoo dhageessanitti gaafa hirruuttadha hilli wal qabatasa. Gaafa Abel jidduu dhaabbatee uffata gurraacha uffatanii saasadeedha. Achitti dubbattee turte. Uffannaa isaanii waliin yaadanna. Inni har'ayyuu yuunifoormii akka tasaa uffata fakkaata uffanna jedhan isaan. Waliin mari'atamu maal jedhee tafiigaa dhaqe. እናንተ akkasittiin dubbattiin isin jara kamitti ruutaa biyya baasanii abbaa daa'ima irraa fageessitanii daa'ima jaalataa. Akkasii ruutaan ani immoo maalan jedhisiisan biyya alaa deemtee achitti Abrishoo daa'ima laaluu dhufe achitti mifachuu dittiin yaadallee jira. Anu rakkoo qabaachuu loolu jiru. Annaa akkasanii Abrishii dubbatti. Akkasaan haadha immoo guyyaatu viidiyoo tanayyuu dhagee ture ijoolleerraa. Akkasaan nagaa ta'an. Innaa akkasan isin jedhaa hundaafuu araaramanii jiru. Akkas geettee jirti. Biyya alaa maal gootii ruutan immoo biyya alaa deemte dhugaan miidhamti. Biyya Awurooppallee ta'e biyya kamillee ta'e kasheen deemuudha Awurooppadha. Maalidha itti maqaan ishee saara kakaatu san dagadhe maqaa biyya ishee hanga barbaadeyyuu ta'u biyyuma kamiyyoota biyya ormaati. Dhugaa namni gaafa firarraa fagaate gaafa namarraa fagaate gaafa ollaarraa fagaate akka biyya keessatti nagaa ta'an kana miti biyya ormaatiin waan miidhan ta'anii keessa nama galcheeti. Achuma teessee daa'ima ishee guddifatte ishee dhaawwacha. Annaa akkasittiin fira fakkaattanii warri miidhaa jirtanidha. Waan isaaf fayyannu seetan malee waan Abrish fayyannu seetan malee Abrish osoo barbaade daa'ima isaa barbaade akkamittiin waan akkasii godha. Akkamittiin si wajjin akkas ta'a akkamittiin jireenya isaa hiika akkamittiin isheerra fagaata. Jaalala daa'ima waan hin qabneef yennaa osoo daa'ima jaalala daa'ima qabaatu baate guyyaa sadiitti isheetti deebi'ee gowwoomfamaa ittiin hirmeella. Inni dubbattii fi miti naxafakaa abakaatu. Yeroo lamarra deebiin dagatiin haqa. Akkasanii hundaafuu Abrishii fi Herimeellaan araaramanii Herimeellaan birraan bariite Abrish fuulli isaa ife baga gammada. Maal godhu? Maal dhibe? Achi immoo waraanni achi ka'e sun immoo nama jibbisiisa. Mandara warraa himiisanii jechuudha isa boru isin fidama miira isin balleessa. Unat isa dura laalee viidiyoo waan isin ajaa'ibu isa laalee anaa viidiyoo hojjechuuf shirri guddi jedhu Hermiifaa dhufa. Ufnaan asomaan laalee asomaan hafe kana hojjechuu bashannanaa jechuudha dhufe. Hoo jedhan bararraa fuudhate kaa Herimeellaa fuudhee amma qubeellaa godhaaf kan mushkila kadii. Nu asuma isaan kaan osoo fidanuu kaan osoo fidanuu asitti teenyis masaalla. Amma inni ani maal yaaddaa jira jiran gaa'is. Abrishii dubartiin inni waggaa 10 waggaa 100 waliin taa'u. Waggaa 100 dheessa waggaa 100 illee bara jaarra barkanaa namni waggaa 100 taa'u waggaa 10 waliin taa'u. Wanti ta'e dhuguma kun isin hin jedhu. Inni argite nama waggaa 2 3 irra dabra fide. Yookiin ruutatti deebi'u. Ila maamishaan maal jette jedha maamishaan deemteerti qaanotee baddeerti. Abrish furtaan hasu dadhabna badde irraa yoo Annaa akkasanii obboleeyyoo kiyya waa'ee isin jaaladha. Maamishaaf gaasheen illee badanii jiru. Laayik godhasheen galgala viidiyoo naa dheeratu rakkoon qabu. Viidiyoo keessa makaa isin haasa'e waan ta'eef yoo isin dabbare illee waan gochuu hin danda'u. Suutee dhiwaasee waan haasa'e yoo nutti fakkaatu yoo ijjiin yoo sosochee dhuguma sirees. Video kana iyyaasa sila. Iya maaliif nagaa bu'ee kam warra nagaa ta'e walii warra ijoolleen ija warra wal fuudhanii wal foolaa fuudhanii harka rukunna jenna.